sunu lirrali keeffatu jira. Walirrali keeffataa jiraataa turre yeroo kaampaanii. San qofaa miti. Akkomodeeshinii tokko keessa mana tokko keessa nama jahaan galta. Mana jahaa yoo galtu tokkoffaa to'aanan nama miidha. To'aanni nama nyaataa, nama raffisu, jismii namaa kana nama nyaataa. Isinii galee hirriba gahaa hin qabdu. Lammaffaa nama jahaa yoo raftu kun yeroo sii akkami hirriba keessa jirtu guyyaa guutuu dalagaa roolte bilbila faasirra ciisee janajjanaa sii galee. Ciki safa ulin osoo asoo miira keessa galee fa wayinne jedha atamoo hirriba keessa ol kaatee maaltu jala du'e faamilii keessa waa du'e haateetu du'e abbeetu du'e ta inni ammoo faatee rahmataa waliin booyaa bula isinii galee jireenya kaampaanii keessatti nu dabarsine azaaba nu dabarsine an keessattu wallahi osoo nyaatu barbaannu guyyaan osoo hin nyaatin osoo hin quufin isinii galee osoo duniyaan tulillee sareedha beeytanii gaafa hin qabne appitaayitiin man nyaataa dhugaatii namaa kun nama jalaa banama. Amma fakkeenya yeroo Itoophiyaa jirtu dibbin gootee nyaata buddeena lamallee osoo dhiyeessan garuu gaafa birrii argataa nama buddeena gimmaasha nyaadhu isinii galee gaafa namni hin qabne appitaayitiin namaan banama nyaata barbaadda gaafa birrii qabdu ammoo si harkaa cufa rabbiin birrii sitti agarsiise gororoo kee kana jala ammoo taakkoo kaa'e gadi siin taru sii galee kanaafi ani biyya arabaa kana keessatti azaaba namni dhandhamu kamuu dhandhamee bu'aa bayii jireenyaa meeqa argee waggaa 4 shintibeetii masgiidaa shintibeetii yoo jedhu shintibeetii takkaa miti barrii 20 barrii 30 shintibeetiin nuriin barrii 10 fa'a isinii galee masgiida xixiqqaa shintibeetii qabu shintibeetii 4-5 shintibeetii namni 100 meeqa seenee fayyadamee itti bahu kana dhiqee saayikiliin deemee mana galee kubzii dalagataa shiroo dalagataa kifilii tokko keessa nama jahaan galaa uffata keenya ofii miiccata saayikilii oofa azaaba guddaa addunyaan tun qabdu hunda dhandhamee bakka har'a jiru kana gahe. Chalazii birrii miliyoona tokko tuffatuu hin danda'u. Isinii galee birrii miliyoona tokko wallaahi tuffatuu hin danda'u. Wallaahi tuffatuu illee hin danda'u. Tadaradaruu illee hin danda'u. Dhugama isinitti hima. Kabajaa guddaa qaba maallaqa kana yoo argadhe illee na gammachiisa. Li'aannahu salphatti as hin geenne. Salphatti bakka kana hin geenne. Kuni irraa gabaabsee kaase. Hunda yoo dubbatan garaan duwwaa namaaf itti Oromoo. Hunda osoo dubbadhee miliyoona takkaa miti 100 chaalenjii yoo na dhiyaate bira darbuu hin danda'u. Isinii galee rakkoo hedduudha. Bu'aa bayii jireenyaa hedduu dabarsine. Guyyaa hedduu osoo nyaatuu barbaadu agabuu buleera. Isinii galee guyyaa hedduu uffata osoo na barbaachisu maallaqa dhabaaf uffata moofaa san miicadhee uffadhee ittiin oolee jira. Guyyaa hedduu nafsiyaan tiyyatuun waan isiin barbaaddu dhoorgee dhaba isii itti mee amansiiseera. Har'a irratti garuu dhageettii Rabbi naa kenne, beekamtii Rabbi naa kenne, maallaqa Rabbi naa kenne, kufaatii fi dadhabbii kiyya kaleessaa san Rabbi har'a naa herreegee anuu namni barbaadu ta'e miskiinni kaleessa biyyuma kaleessa keessa gangaladhee shintibeetii itti dhiqaa ba'isan keessatti har'a nama miliyoonaan namni dorgomsiisu nama miliyoona kennanii fi dhageettii isaa qofa fayyadaman ta'ee maallaqa kana bira darbuu hin danda'u. Li'aannahu amis daqiiqa bicha bayu laayif amis daqiiqa inna dadhabbii sanii fi bu'aa bayii san hunda kisaaraa san hunda rabbii kiyya naa kafalee sadarkaa kanaan nagahe haa ana kamiin maallaqa kana tuffatuu danda'a. Ana kamitti maallaqa kana osoo argu dhiisee bira darbuu danda'a. Faamilii biyyaa qaba, haadha qaba, abbaa qaba, obboleeyyan qaba, barattoota qaba. Inde osoo ofii kiyyaayyuu naa gahe jedheetiin nama quufaayyuu ta'e isaaniin qarqaaruu danda'a. Maallaqa kana kaampaanii kanarraa fuudhee saba kiyya keessaa nama rakkateen qarqaaruu danda'a. Maatii kiyyaan qarqaaruu danda'a. Hiriyoota kiyyaan qarqaaruu danda'a. Dhibama ittiin yaalchisuu danda'a. Karakkat ittiin rakkoo isaa san baasuu danda'a. Ani as biratti akka daldilaati isinii galee. Kanaaf tokkoffaa chaalenjiin kun kadhaadhaa miti. Kadhaa yookiin akka kana dura ijoolleen geemii qabnaa nurraa nafinaa taaptaap nu godhaa sheer nu godhaa abaaboo darbaa waan barbaaddan darbaa jedhan isa sanaa miti kun. Inni kun nasrii dhageettii qabdaa dhageettii kanaan faast diliverii kun yookaan amma laayivii ittiin seenee jiru kana ati nu beeksisii fooloo isaa 500 nu galchu. Nu ammoo harki taraa wal dhiqaa dikkaati fooloo nu goosiste nu birri miliyoona tokko si badhaasa. Za'imt akka namni atillee nasrii akka ijoollee feemasoota kaawwanii kadhaa jammartee maal taatee maal miti an kadhatullee barbaadu. Kaleessa maallaqa miliyoona meeqatti dhangalaasee gaafa miidiyaa banu mee Oromoo tokkicha namni ambirrita kanaa kennaa isin jedha jira.
Gofa mandimi gaafadheera. Maallaqa na awwaataa jedhee jira. Biyya biraa dhaqee waan naa godhaa jedhee jira hin jenne. Ofii kiyyaa bu'aa bahii jireenyaa kamiyyuu dhandhame. Rabbi gaditti ummanni kabajamaan ummanni biyya Imaaraatii jiraatu na waliin dhaabatanii hawaasa biyya tokko waliin jiraadhu wajjin miidiyaa kana hundeessee asiin gahee jira. Har'a irratti ilmaan Oromoo nama jahaaf carraa hojii uume ofirra darbee nama hojjetaa jiru. Kanaaf takkaa waa isin gaafadhee takkaa waa isin kadhadhee yookiin waan kana naa godhaa jedhee hin beeku. Fuulduratti illee hin jedhu. Kan ammaa kun garuu fooloo qofa. Fooloon ammoo kadhaallee miti. Waan waciillee qabu miti. Waan dadhabbiillee qabu miti. Waan homa takka aarsaallee barbaadu miti. Ati fooloo asii goota ana asii birrii miiliyoona tokko lakka. Khalaas. Wanti tokko illee hin jiru. Walin rakkinu walin cinqiru. Faasti diliverii illee fooloo ofiin argata. Fooloo isaa irraa beeksisa ofiin dalagata. Selazii warri beeksisa wannaa meeshaa keessan biyya UAE keessa olii gad bakka garaagaraa ergatu barbaadan faasti diliverii irraan ergadha. Qabeenya kenna ijoollee kenna. Isin fayyadan. TikTok isaanillee fooloo godhaafi. Meeshaa ergatu barbaadan illee isaan irraa ergadha. Tajaajila barbaadan illee irraa tajaajilama nama kenna walaa guddisu. Itti aanee kaleessa miidiyaa irra dhufee gaafa ijoolleen keenya beekamtii qabdan dhageettii qabdan maaliif waan kana uummata biraan hin geenne jedhe isin komadhee isin arrabsellee wanti isin arrabseef isintu kooti anatu keessan nuti qaama tokko. Lammaffaa hedduun keessan hiriyoota kooti. Namoota waliin dhiyaadudha. Namoota wal beeknudha. Kanaaf kaleessallee isin loladha. Isinillee waamicha kiyya dhageettanii dhuftanii na kabajjitanii chaalenjiin kun chaalenjii kiyya innillee obboleessa kiyya nama kiyya jettanii warroonni sheer goosisanii uummata biraan geettan guutuun wallaahi galatooma. Reeli yoo jechaanis arrabaanillee isin miidhee jiraadhe dhiifama guddaa. Maaliif waan isin abdadhuu fi bakka isin abdadhe waan isin dhabeef waallee isin hin jedhe malee an nama kadhatullee miti nama namarraallee waa eeggatu miti nama deeggarsaallee jiraatullee miti uummata akkallee namarraallee hin fedhu. Garuu dhageettii qabdan kana fayyadamtanii maaliif hawaasa biraan hin geettan waan jedhuuf isinillee ammoo na dhageettanii waan san godhuu keessaniif ammoo really big respect galatoomaa ulfaadhaa badhaasni dhufee dhabeellee isin garuu isin hin boonee jira naaziraadhaa umrinaa dheeradhaa sunis sana walumaa galatti chaalenjicha itti fufa guyyaa jahatu nu hafe guyyaa jahaa kana fayyadamnee waan godhuu qabnu kamnu ni goona injifatuuf dhabuun ammoo qadra indallah gubbaa gad dhufti guutuu dhabnu gimmaashan dhabnu isiniin galee kanaafiyyuu yoo gimmaashaatu talaf tobbata sunuun fayyaddi walakkaa waan saniitu yoo geenne sunuu ni fayyaddi isinii galee waafee haddi guyyaan 16 gaafa 22 chaalenjiin keenya ni goolabama carraa jirtu naa fayyadamnu guyyaa jirtu haa fayyadamnu haa injifannu isiniin jedha nagaan naa turaa baay'ee.